Akkam jirtu daawwattoota keenya ana obboleessa keessan ibsaadha. Har'a viidiyoon isin qabadhee dhiyaadhu waa'ee Windows Security. Windows Security kun window kamirratti hojjeta yookiin immoo kompiitaroota akka kamirratti hojjeta kan jedhu qabadheen isin dhiyaadhee na hordofa. jalqaba maal goona kompiitara keenya windoon isaa maal ta'uu qaba window 10 ta'uu qaba እና ከዊንዶው 10 ta'ee irratti fayyadamna jecha future kana future window 10 jecha future an isinitti agarsiisu እና maal goona jalqaba window security karaa control panel argachuu dandeenya karaa setting argachuu dandeenya karaa salphaa maal gochuu dandeenya window security inni search button irratti window security inni search goone gaafa goonu window security jedha open jenna እና እንውበነ jechuudha ilaala kompiitarri koo right in agarsiiseera jecha kun maaliif akka ta'e sababa kamiin akka ta'e isinitti hima jalqaba home irra jirra እና kun kompiitarri keenya affected fi unaffected ta'uu isaa nutti agarsiisa jalqaba garuu gaafa wanti asirratti raayitiin ta'e kun asirratti arungaariitiin raayitii ta'e mul'atu yookiin magariisaatiin raayit ta'e mul'atu kun bifa diimaatiin x ta'e mul'ataanaan kompiitarri keenya affected ta'eera vaayirasiitiin yookiin immoo namoota applicationoonni adda addaa softwareonni adda addaa affect godhan jechuudha jalqaba maal goona tokko tokkootiin ilaalla waan ta'eef wantoota asirratti tarreeffaman home jedha virus and threat protection jedha accounting protection firewall network protection app and process control device security tokko ilaalla hundasaa department performance and health family option han jedhan hundasaa tokko ilaalla jechuudha እና jalqaba virus and threat protection jedha azalatti maal jechuudha kompiitarri keenya vaayirasii qabaachuu isaa fi vaayirasii irraa nu ittisa jecha vaayirasonni adda addaatu jiru kan kompiitara affect godhan እና sanarraa akka nu ittisuuf future qophaa'edha jecha እና akkuma isin gadi ilaalaa jirtan kana optionoota qaba real time protection wanti jedhamu jira virus and threat protection keessatti እና as keessatti quick scan jedha treatota adda addaan fakkeenyaaf yeroo USB drive kompiitara itti gashinu maal godha vaayirasonni karaa USB sana dhufu yeroo sana maal godha akkuma smaadaa fi software jechuudha real time protection qabanna yeroo sana maal godha ofiisaa scan of godha jecha isa tokko nasitti agarsiisa asitti scan option jedha እና as kanatti quick scanning gochuu dandeenya full scan gochuu dandeenya hard drive keenya irra kan jiru hundumaa hundasaa garuu saayitii turtii saayitii fudhachuu waan danda'uuf custom scan jedha location fi file isaa nu laanna isaa waliin check nuuf godha jechuudha micro defender offline scan jedha inni kun immoo malicious software remove nu gochuuf fayyada እና mala kanatti fayyadamnee maal goona fakkeenyaaf quick scan itti godhee scan now otoon jedhee kuno akkas godha tokko lamaaniitiin scan now godha jecha meetira kanatti fayyadamee jecha እሺ nittaanu asuma jalatti virus and threat protection jalatti waaw sanitti nagarsiisa manage setting ishee tutunneetu bakka real time protection kan jedhu kunooti wanti kun off ta'uu hin qabu bakka wanti kun off ta'uu hin qabu on yeroo hunda on ta'uu qaba yeroo hunda real time protection kan jettu kun on ta'uu qabdi maaliif yeroo baay'ee yeroo install goon yookiin immoo background applicationota irraan gaafa godhan affect ta'uu danda'a yookiin immoo turn on goon yookiin turn back goon jecha power isa jecha እና yeroo sana maal gochuu danda'a vaayirasonni adda addaa maal gochuu danda'u affect gochuu danda'u sababii kanaatiif real time protection kun on ta'uu qabdi bakka ofiisaa kompiitarri keenya ofiisaa real time protection kanaatiin ofiisaa protect godha jecha
Inni itti aanu include delivered protection jedha. Inni kun maal godhaa? Kompiitara keenya faastariitiin yookiin immoo si'ataa godheetu akka inni kompiitara keenya vaayirasii irraa ittisuun godha jechaadha. Automatic sample submission jedhan kuni inni kunis dirqama irra waan ta'uu qaba. Temper protection jedhan kuni prevents other from tampering with important security features jedha. Featurii qaba inni kuni innaa kunis isumarraatii ittisuun nu gargaara jechaadha. Control folder access inni barbaachisan kunuuti. Control folder access isheen kuni maal jetti? Protect files, folders and memory areas on your device from unauthorized changes by unfriendly application. Namni kamiyyuu maal gochuu hin danda'u? Wanta kana nuti asufneetu banna. Isheen kun jecha waan ta'uu qabdi. Isheen kun of ta'uu taanaan abbaan barbaade ofii foldera koo, memory koo, file and protect godhee abbaan barbaade ofii kompiitara koo irraa fuudhee maal gochuu hin danda'u? Access gochuu hin danda'u. Isheen kun baay'ee barbaachisti. Isheen kun baay'ee barbaachisti. Sababiin isaas yeroo baay'ee attack kan nuti cyber attack kan nuti taanu maloota kanatti fayyadameeti. Fakkeenyaaf USB itti godheetu kompiitara keenyatti namni access gochuu danda'a jecha kompiitara keenya kanarraatiin ittisaa jechaadha. Folderan barbaade soofteerii yookiin appilikeeshinii kompiitara kanarra jiru hin barbaadu hundasaa control gochuu nan danda'a jecha. Ishuma oonii fi oonii isheetti kanatti qofa fayyadame jecha. Yeroo baay'ee wanta kana gaafa oongoonu soofteerii nuti barbaadnu yeroo baay'ee akka inni access hin taane gochuu danda'a gaafa nuti fayyadamnu. Sababiin isaas soofteeriin biraa nama sadaffaatiin yookiin immoo third party wanta jedhamuutiin wanti access ta'aa jiru itti fakkaate jechaadha. Sababii kanaatiif maal goona? Allow an app through control folder access jedha. Akkanatti laachuu dandeessu. Allow gochuu dandeessu. Application barbaaddan sin allow gochuu dandeessu. Kun ani amma application akka kana allow godheera jechaadha. Innaa kana fakkaata jechaadha. Wanti isheen kuni wanti ittiin amma sanitti agarsiise kuni manage control folder access kun baay'ee barbaachisu. Yeroo hundaa on ta'uu qabdi jechuudha. Akka hin daganne on ta'uu qabdi. Inni itti aanu exclusions jedha. Microsoft Defender antivirus won't scan items you can exclude it. Kan nuti exclude goon immoo scan gochuu hin danda'u jedha. As keessatti immoo exclusionii asitti gochuu dandeenya jecha. Exclude gochuu dandeenya. Sanarraatii akka inni run hin goone yookiin immoo akka inni scan hin goone jecha. Asitti jecha. Innaa wanti hundumtuu soofteerii biraa daawunlood gochuun hin barbaachisu, wanta biraatti dabaluun hin barbaachisu. Future Windows kana qofaatiin maal gochuu dandeenya? Han barbaanne control gochuu dandeenya jechuudha. Kompiitara warra fayyadamu. Inni itti aanu account protection jedha. Account protection jalatti Microsoft account keenya protect gochuu dandeenya. Microsoft account yoo bananne irra ta'e asitti kun Microsoft account not sign in jedhan account sign in qabu. Innaa yoo qabaanne kana maal nu gochuu danda'a? Protect nuuf godha jecha. Windows security jecha. Inni itti aanu garuu wanti kun firewall and network protection wanta baay'ee murteessaadha. As page kanarratti yeroo as kanarratti page kanarratti ilaaltanii firewall yeroo hunda on ta'uu qaba. Private network and domain network and public network yeroo hunda on ta'uu qaba. Bakka kun yeroo hunda on ta'uu qaba. Maaliif yoo jettanii hackeriin salphaatti firewalliin keenya on hin taane salphaatti hack ta'uu dandeenya. Salphaatti faayilii keenya access ta'uu danda'a. Salphaatti emailiin keenya ta'uu danda'a. Salphaatti kompiitara keenya access ta'uu danda'a. IP addressii keenya salphaatti hatamuu danda'a jechuudha.
Sababii kanaatiif yeroo hunda on ta'uu qaba. Halluu gochuu dandeenya firewallii appota adda addaa firewalliitti halluu gochuu dandeenya. Akkaataa itti fayyadamsa keenyatti hundaa'aa. Inni itti aanu app in browser control jedha. Appii nuti fayyadamnu control gochuu dandeenya. Online browseroota nuti eeguun browseroota baay'eetu jira. Isaaniitiin illee maal gochuu dandeenya? Control gochuu dandeenya. Kana si ilaala. Reputation based protection jedha. Check apps and files. Unrecognized app yeroo hundaa maal godha? Weebota irraa yookiin weebsaayitii irraa maal gochuu danda'a? Ishee on jette kanaatiin jecha. Isheen on jette kanaatiin jecha. Agartuu miti? Ishee on jette kanaatiin yeroo hundaa unrecognized app yookiin immoo lafa barbaadeen irraatii yoo fakkeenyaaf download kan ta'an yookiin immoo kan Microsoftiin hin beekne yoo asirratti dhufanii unrecognized app jedheetu ka'a. Yookiin immoo akka treaty tokkotti galmeessaa jecha. Kuni kompiitara keenyaaf baay'ee barbaachisaadha. On ta'uu qaba yeroo hundaa. Smart screen for Microsoft Edge jedha. Inni asirra amma malicious site kan jedhamu jiru yeroo weebsaayitoota adda addaa fayyadamu. Innaa isaan irraatii nuti isa godhamu. Malicious sites warra jedhaman weebsaayitoota nama jeeqan bakka yeroo nuti fayyadamnu nu jeequ. Innaa onlaayinii inni kun amma saayitoota yeroo onlaayinii gallu isa kanarraa nu eegaa jecha Microsoft Defenderin kun. Kun immoo fuucharii Windows security kan Windows 10 qabudha jechuudha. Ittaanii potentially unwanted app blocking. Agartanii sheekan ooniidhaan keewwadheeran. Innaa isheen kunis maal ta'uu qabdi yeroo hundaa on ta'uu qaba. Unwanted app blocking godhaa jecha bakka. Innaa appiin itti barbaadnu fakkeenyaaf amma kan download ta'e nuti ammoo toon beekin download ta'uu danda'a kompiitara keenya irratti na block godhaa jecha. Windows security on godhanneenaan nuti sequence isaa eegne yookiin order isaa eegne tokko lamaaniitiin garuu gaafuma bitamuyyuu kompiitarri keenya yookiin immoo gaafuma haaraatti Windows 10 caafamuyyuu oonii tattaadha malee yoo kun amma irraatii bareedate amma dafnee on gochuu qabna jecha. Sababiin isaas eenyuyyuu access gochuu hin danda'u jecha faayila keenya yookiin folderoota keenya. Websaayitii nuti fayyadamnu access ta'uu danda'u. Emailiin keenya eegamaadha jecha. Asirratti kan agarru immoo device security jedha. Device security immoo processoriin keenya maal irra jira? Secure booting kun maal jetti? Gaafa nuti kompiitara keenya bannu malicious software irraatii prevent akka nu godhuuf nu fayyada jecha. Inni itti aanu device performance and health jedha. Windows type. Agartanii mallattoo raayitii rungaadheetiin yookiin immoo magariisaatiin raayit naaf godheera. Maaliifi storage capacity koo healthyidha, baatirii koo healthyidha, apps and software koo healthyidha. Maaliif warreen sila sanatti agarsiisu tokko lamaaniitiin on waan godheeruuf jecha. Isiniif galame kottaa gaas immoo wanta barbaachisaa yeroo baay'ee maatiileen ijoollee isaaniif kompiitara ni bitu. Ijoollee isaaniif kompiitara ni bitu. Innaa yeroo baay'ee ijoolleen weebsaayitoota arganne jedhanii nu ilaalu bakka. Fakkeenyaaf kanneen akka pornoogiraafii waan adda addaa. Innaa yeroo kana maal goona parental control wanti jedhamu jira asirratti. Help protect your kid online. Online waan inni ilaalu tokko lamaaniitiin tokkoffaa mala qabsiisnee yookiin immoo toora qabsiisnee inni barbaachisaa ta'e kilik goonee fi akka inni ilaalu gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf wantoota barnoota faana wal qabatan, wanta guddina sammuuf ta'an, fakkeenyaaf ispoortii ta'uu danda'u. Innaa view family setting jedha. Inni kun gaafa intarneeta barbaada. Intarneetaatiin isinitti agarsiisa yeroo biraa. Innaa asitti ijoolleen geemii akkamii akka taphachuu qaban, appota akkamii akka isaan purchase gochuu danda'an yookiin immoo waan isaan filachuu danda'an asirraatiin hordofuu dandeessu jechuudha. Innaa wanti ana asirratti agarsiisu kun baay'ee barbaachisaadha. Windows 10 irratti fuucharii adda ta'e Windows security tiin isinitti agarsiise daawwattoota keenya hadiraa keessan
subscribe nu godha video bira qabanii isinii dhiyaanna subscribe nu godha comment godha video san like godha share nu godha hadra keessan inna video bira akkanutti qabannee dhufnuuf jajjabina nuuf ta'a hadra keessan subscribe godha waan dhaggeeffatanii guddaan sin galateeffadha inna video bira nama walitti dhufnutti naganna tura